Ruuttaan maatii ishee akkasuma obboleessaa fi haadha isheetiin wal argitee jirtu jechuudha. Baay'ee itti gammaddee jirti. Haa ta'uyyuu malee san duratti warroonni kufaatii koo hawwitanii warroonni bakka hin taanetti akka argamu feetanii ani yoomiyyuu nama akkasii ta'uu hin danda'u. Wanna hundaayyuu mo'adheen ce'a. Warroonni akka ani wayitti hin baane barbaaddanii yookaan wayitti hin ceene barbaaddanii sabbaraayii ani garuu hoomiyyuu fuulduratti deemsi kooyi jette jechuudha. Warroonni na jajjabeessitan warroonni gammachuu koo feetan warroonni moo'itu maatis ta'ee hordoftoonni kiyyasii hedduu jirtanii. Kanaafuu moo'itu isin onnee koorran isin galateeffachuu barbaada. Baay'ee naaf galatoomaa baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabaja. Warroonni moo'itu yoom kufti jettanii guyyaa lakkooftan har'a hin kufti har'a hin kaatu har'a hin kufti har'a hin kaatu warroonni jettanii na eedan immoo ani yoomiyyuu itti fufa malee nama kufee hafuu miti jette jechuudha. Innaa maatii ishee wajjin immoo haala bareedaadhaan kolfitee taphattee obboleessa haadhaa fi niitii obboleessaa wajjin baay'ee kolfitee taphattee akkasuma hojii yeroo gaarii dabarsina jedhaniiru jechuudha. Innaa nagaa isiniif haa ta'u anis jira galata waaqayyoo nagaan na bira jiraatu isin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kanaa laayikii sabiskiraaybii sheerii naaf godhaan isiniin jedha. Innaa akkuma argitanii ruuttaanii deebitee dhuftee jirti jechuudha. Akkasuma chaanaala obboleessa ishee biratti kan isheen dhufte. Innaa achumaan illee sabpiraayizii goote jechuudha. Sabiskiraaybii illee taasisaaf jettee jirti jechuudha chaanaalii isaa. Akkasuma ruuttaanii majammaraa irratti warroonni kufaatii koo hawwitanii ani yoomiyyuu taanaan kufee hin hafu warroonni kufaatii koo hawwii qabdanii sabbaraayii obsaayii ani yoomiyyuu kufee hin hafu waaqayyo na gargaara bakka inni deemu hundattuu na milkeessa. Kanaafuu moo'itu osoo akka namoonni tokko namoota hunda osoo hin taane kufaatii yaaddaniini qaataan kufee cabat ture. Qaataan bakka kufeen ka'uun ture garuu moo'itu waan an jabaadhee fi waan maatii qabuu fi maatii aayizonaan jedhu maatii amsharnaan jedhu waan an qabuu fi kanan iddoo kana gahee akkasuma moo'itu obboleessi kiyyaa lammata wal arguuf deema. Inni immoo erga tana dura viidiyoodhaan dhufnee jirra silkiidhaanis baay'ee keessan haasofna gaafa obboleessi keessan hangafaa moo'itu isinitti dhiyaatee isin gorsuu jireenya dabarse keessatti akkasumas moo'itu wanna hundarratti gaafa inni gadi qabee isin gorsu bakka moo'itu jireenya isaa keessatti waan dabarse hunda siiniif qoodu gammachuu kanan jedhanitu isinitti dhagahamaa baay'ee itti gammadee jira. Inna ammallee akkanumatti itti fufa jedheetii yaada baay'ee itti gammadee jechoota inni naan jedhee fi jechoota inni na gorsu hedduu jaaladheera. Kanaafuu moo'itu namoonni obboleessa qabdan namoota gorsa obboleessaa fudhattanii yookaan immoo nama isin gorsuu qabaattanii ni beektan jedhee yaada. Immoo ani wantoota kamiyyuu maatiin kee immoo wanta kamiyyuu wanta xiqqoota kamiyyuu hoo uumame akka waan guddaatti maal ta'etti jedhee waanuma xiqqoo maatiin kee bakka iddoo siif dhaba jechuun iddoo siif dhaba waan jedhu bakka waan ta'u siif wallaalaa akkam ta'etti yaaddoo hamaa keessa galaa sababa maatii ta'ee fi sababa haadha ta'ee fi sababa obboleessa obboleettii abbaa ta'ee fi kanaafuu moo'itu ani sababa maatii koo rakkisuu hin barbaanneef moo'itu harmeen koo na guddisuu irratti jireenya baay'ee bu'aa baay'ee dabarsiti gatii haadhummaa ni beektanii namni haati takka nama guddisuudhaaf gatii haadhummaa bu'aa bahii dabarsiteeti kan nama guddistu. Ani immoo kaleessaa akkasittiin na wajjin cinqamtee na guddisuu fi waan meeqaa keessa na dabarsitee bakka kanaan akkan ga'u kan na taasise mataa isheetii. Har'a moo'itu ergan of danda'ee jedhee yaaduu booda jireenya koo keessatti immoo isaanis akka dhiphatan hin barbaadu bakka immoo sababa wanni hundummoo sa'aatii amma jiru keessatti nan dhufa naan jettee illee turtee akka hin dhufne moo'itu anu nan dhufa jechaa hin ture. Garuu moo'itu sababan keessa jiru kana argitee akka isheen hin cinqamneef akka wanni hundi taragaaga'uuf nan dhufa jedheen hin ture. Garuu moo'itu haa ta'uyyuu malee wantoonni asitti jechuun wal qunnamsiisu tokko wanti asii barbaaddu yookaan immoo asitti wanti biraa haaja biraatti dhuftee ishee bira immoo akka gortu taate jechuudha. Si arguun barbaadanaan jettee kanaafuu moo'itu akkasuma obboleessa koo harmee koo niitii obboleessa kootiiti jettee jechuudha.
Isaanis dhufnaanii haala isheen itti dubbistee argitanii jirtanii jarri garuu homaa naasa'anillee jarri garuu homaa naasa'anii shumatu fataffatee dubbii wanti haasa'anii jiru jechuudha. Shumatu haasa'ee bakka chaanaalillee bantee fi kana booda immoo akka ati hojiitti biizii taatu nan beekaa garuu immoo sababa sin arguu barbaadee fi sababan maatii kee ilaaluu barbaadee fi viidiyoodha sababa si ilaaluu barbaadee fi gizeeti maatii kee wajjin taphattu yeroo maatiin kee haati manaa kee maal jettanii taphattan yeroo riftii qabdu torbeettis al tokko haa ta'u torbee lamattis al tokko haa ta'u akkasuma yeroo riftii qabdutti bakka viidiyoodha sababa sin arguu barbaadee fi kanaaf immoo ofii keetiillee akka riftii hin qabne nan beekaa yeroo riftii qabdutti jedhee waan yaadee fi yeroo gabaabduu san keessatti yeroo si alaa gabaabsu barbaade kanaafuu chaanaalii kana siif baneera akka viidiyoo hojjettu barbaade jetteeni innaa ta'u garuu yeroo illee hin qabu wanta ati naan jettee hin diduu maaliif ani yoomiyyuu taanaa si cinaan dhaabadhaa wanta ati naan jettillee nama si diduu miti fedhii kee nan guuta waan kamirrattuu jedheeni galatoomi baay'ee jedheeni akkasuma isaati manaati isheetiin haadha manaa isaatiin immoo obboleettii koo basma ani jechuun akka isheen ta'uun ishee buzee aarsuuf natti fakkaata malee hara bakkee akkana tattaa'e hin argine jechuun buzee sababa ishee yerootan niitii abresh taate niitii obboleessaa taate buzee sababa isheen badii balleessiteef itti dubbattisan akkanatti niitii obboleessaa kan qabatan jechuu barbaadde itti fakkaata haalli isheen agarsiifte garuu baay'ee faarsitee baay'ee akkas baay'ee akka wanni jedhanii anna ጊዜ haadha jalatti immoo jilbifatte sanii dursa ijoollee lamaan gaafatte waan ta'eef obboleessaaf niitii obboleessa nagaa gaafatte waan ta'eef haadharraa jammarama silaayee jetteeni jechuun qirtaa dhiifama jettee gadi jettee dhiifama gaafatte jechuudha. Anna haala kanaanii waliin kolfanii waliin taphatanii chaanaalillee fudhatanii wajjin taphannaa wajjin buna dhugnee nyaata nyaannee oolman keenya hordoftoota kiyya waliin asumarratti haa ta'u kan immoo isin waliin nyaannee dhugnee taphannee wanni jenna jedhanii jeejoomsii ishee jeejanii akkas tatta'anii baay'ee nama ajaa'iba hundumaafiyyuu haala akkanaa keessa oolan jechuudha guyyaa har'aa kana garuu viidiyoon ishee maatii wajjin hojjette baay'ees nama jedhaa baay'ee nama bohaarsaa annaa namoonni isaan hawwitanillee hin dhabamtan jedhee yaadu sababa viidiyooti jechuudha. Annaa nama akkasii sinaa taasisu nama akkasitti jabaatu sinaa taasisu akka ruuttaa'ii annaa viidiyoo kana mootu laayikii sabskiraayib shannaa godhaa baay'ee.